Waan Rabbiin haraam godhe sodaadhu takun ni taata a'abadannaas nama Rabbi akkaan gabbare taata. Nama Rabbi gabbare oduu hin ta'in nama Rabbi akkaan gabbare taata. Akka nuti maallaqa kanaaf gatii kanninetti Rabbiin Qur'aana keessatti rabshaa nuti goone tana boo waa akkasitti gatii waan kannineef wallaahi siin ja'a. Mallaqinuu yeroo kam gatii qaba ni beektaa? Yeroo gurbaa gaarii harka isaa san seene. Irra hedduun namaa warri maallaqa qabu mana fakkaati dhaqa malee makkaa hin dhaquun siin ja'a bar. Dhugaa hadhoytuu maali? Maali ushuruuruun wal sossobiina wal sossobaati ulaa'ika hum badiisaati. Waan Rabbiin siif qoode jaaladhu takun ni taata aghnannaas irra dureessa namaa taata. Nam meeqa beekta miskiina sagaraa mootummaa waajjiraa warra xaragu gammachuu warra qabu warra qadara Rabbii jaalate dureessa meeqa beekta biliyaardeera ka ta'e ahibbatii fillaah ka gammachuu hin qabaanne waywaataa ka ta'e aboo haa salaannu jetteenii salaatuu hin danda'u ka jedhe. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ahibbatii fillah baga nagayaan nu eeydan baga rabbiin nagayaan wal nu garsiise nu cufaatuu rabbiin ikhlaasa ittibaa'a sidqii istiqaamaa rabbi nu haa kannu arraan tana wasiyyaa ajaa'ibaa takkaan lubbuu teessan durallee lubbuu tiyyaaf qabadhee dhufe Wasiyyaan tuni wasiyyaa nabi Muhammadii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam. Isiin tuni dhaamsa shani ahibbatii fillah. Dhaamsa kana keessatti Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam maal nuun ja'ani? Man ya'khudhu annii haa'ulaa'il kalimaat faya'malu bihinna ويؤلم من يعمل بهن فقال أبو, أبو هريرة رضي الله عنه أنا يا رسول الله وقال صلى الله عليه وآله وسلم اتق فأخذ بيدي فأخذ بيدي فأد خمسا وقال صلى الله عليه وآله وسلم اتق المحارم تكن أأبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلوب وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا الله والحديث أخرجه الإمام أحمد في مسنده وأبو يعلى في مسنده والبزار في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه وابن حبان في الصحيح وابن خزيمة في الصحيح والحاكم في المستدرك والطبراني في الأوسط والبيهقي في شعب الإيمان وفي الزهد وحسنه حافظ بن حجر والمنذري والنووي والسيوطي وكذلك الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث بريدة أجائبا kana darajaa isaatis rahmata rabbiitiin tola isaatiin toofiqa isaatiin akka wajji ilaalle hasan bareedaa akka rasuula keenyaati sallallahu alaihi wa alihi wasallam urgaawaa akka isaaniiti sallallahu alaihi wa alihi wasallam akka aduun iftutti ha ifu kana jechuudha. Gaafa tokko Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama oduu sahaabaa waliin taa'aniiti alayhim min Allaahi ridwaan man ya'khudhu annii haa'ulaa'il kalimaat faya'malu bihinna aw yu'allimu man ya'malu bihinna Eenyuutuutu dubbiilee tana narraa fuudhaa je. Ka isii tanatti hojjatu, yookaa nama isii itti hojjatu ka barsiisuu je. Anaa fi isinii fi muslima cufaatu warra dubbuilee tana fudhatee itti hojjatee Nama biraatillee nama itti hojjatu warra barsiisu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin yaa Rabb. Faqultu ana yaa Rasuulallah. Abii Hureyraan Abdirrahmaan ibni Sakhr Addoosiyyi Alyamanii radiyallahu an anaa yaa ergamaa Allaaha je'een. Abii Hureyraan nu cufarraahuu akka nurraa hin dhokhannee Ahibbatii fillah yeroo mara Rasuula keenya waliin sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama nama taa'u. Hadiisa Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam sahaaboota akkaan dabarsan nuuf. Isaan nam 7. Tokkoffarra ka jiru Abii Hureyraadha. Kanuma inni turee islaamawellee ahibbatii fillah. Yoon dogoggoruu baadhe hijiraa torbaffarratti islaamawe. Abii Hureyraan gurbaa ajaa'ibaa tokko ahibbatii fillah. Yeroo mara Rasuula waliin sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam ka taa'u. Gaaf tokko maal ji'een yaa ergamaa Rabbii hadiisa keessan kana naaf hin qabamuu ji'een. Hifziidhaan. Yeroo kana Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam gaabii tee tana as darbii je'een. Gaabii isaanii itti kannan je'eetuma itti qara'ee Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam yaa Abaa Hureyraa qabadhu je'een eega guyyaa sanii irraanfadhee hin beekuu je'e. Innaawaa lafzii waanuma fadhe jecha tokko itti hin ida'u jecha tokko irraa hin irrisuu je'e hifzii akkasi qabate. Aboo Rabbiin isaaf laaffise nutiifis akkasumatti hifzii nuuf haa laaffisu ma'anaa wajjiin warra itti hojjachuu wajjiinis Rabbi nuuf haa laaffisu. Abii Hureyraa radiyallaahu anhu wa ardaa sahaabaa ajaa'ibaati. Miskiinummaa ajaa'ibaatiituutu isarra dabare. Miskiinummaa sanitti hedduu obse. Eeganaa Rabbiin itti ballise. Yeroo itti ballisees if duuba hin keenye akkuma Rasuulatti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam akkana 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 godheeti fixeen isiniin ja'a. Isa kanaatuutu ahibbatii fillaah xiqqo waa'ee isaatumaan isinii himuu fadhee. Anaatu itti hojjataa yaa ergamaa Rabbii yookaa nama itti hojjatus barsiisaa jennaani Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam harka Abaa Hureyraati qabe. Fa'adda khamsan amala shan lakkaawe yookaa haala shan lakkaaweef. Wa qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam tokkoffaan ittaqil mahaarima takun a'abadannaas. Waan Rabbiin haraam godhe sodaadhu takun ni taata a'abadannaas nama Rabbi akkaan gabbare taata. Nama Rabbi gabbare oduu hin ta'in nama Rabbi akkaan gabbare taata. Tokkoffaan tan. Ta lammadaa ahibbatii fillah warda bimaa qasama Allaahu laka takun aghna annaas. Waan Rabbiin siif qoode jaaladhu takun ni taata Aghnannaas irra dureessa ilma namaati taata. Wasiyyaan sadaffaadhaa Wa ahsin ilaa jaarika gara gara ollaa keetitti gaarii dalagi takun ni taata mu'uminaa isa Rabbitti amanaa tahe taata. Ta sadaffaadhaa ahibbatii fillah Wa ahibba linnaasi maa tuhibbu linafsik takun muslima waan lubbuu teetiif jaalattu ilma namaatiifis jaaladhu takun ni taata mal taata wa ahibba linnaasi maa tuhibbu linafsik takun muslima muslima taata isa qaalii Rabbii jala butamaa tahe taata. Walaa tukthiri dahik Kofla hin heddummeesin, fa inna kathrata ad-dahiki, kofla heddummeesun tumiitul qalba, qalbii ajjeesti, wa sadaqa rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu aleyhi bi abii huwa wa ummii wa ruuhii wa nafsii wa qalbii wa kiyaanii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhugaa dubbatan ahibbatii fillah. Ta duraa sana maali? Ittaqil mahaarim, haraam sodaadhu. Takun ni taata, a'abadannaas, nama Rabbi akkaan gabbare taata. Ahibbatii fillah yoo haraam as jiraate faallaa isaati jira jechu. Suni maali? Halaali. Suni maali? Waan Rabbiin godhaa nuun je'e. Haraam jechuun waan Rabbiin hin hojjatinaa nuun je'e. Dilii gurguddoos xixiqqoos Kaan ammoo waan Rabbin hojjadhaa nuun je'e. Amma irra hedduu keenya Rabbiin sitrii isaa nurraa hin fuudhini. Gabarran isaa fulduratti addunyaa fi aakhirattuu Rabbi nun qaneesin. Warra sitiriin Rabbiitis isaan deeydirraa Rabbi nun godhin. Khayrii adda addaa ni hojjata garuu haraam kana dhiisuu dhadhabne ahibbatii fillah. Khayrii ni goona haraam dhiisuu dhadhabne. Fi ammaas wallaalummaan teenya akka nun goone hin qabdu. Rabbiin wallaalummaa tana nurraa kaasee warra beekkumsa isaaniif hiree waan beeku sanitti hojjaturraa Rabbi nu haa taasisu. Ahibbatii fillah haraam hin hojjatinaan halaal hojjadhaadha. Waan Rabbiin nurra kaa'e meeqaatamiituutu jira. Tawhiidaatuutu jira. Eeganaa salaata. Yoo maallaqa qabaannee maallaqni keenya nisaaba guutee zakaa. Yoo magaalaa biyya teenya jiraannee fayyaa qabaanne ji'a Ramadaanaa soommanu. Horii yoo qabaannee karaan nagaya taatee hin dhukkubsanne ahibbatii fillaa umrii teenyarraa tar takka hajjii godhuudha. Warra godhullee Rabbi nu haa taasisu. Eeganaa haadhaa fi abbaaf tola ooluu, fira maxxanfachuu, ilmaan afii tarbiyaa Islaama irratti guddisuu, jaartii ofiitti jaalachuu, kabajuu, isiidhaaf tola ooluu, rahmataan nagayaan wajji jiraachuu, ollaa ofii waa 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 odeesse kaa hin dhumtu gaariin ahibbatii fillah. Ammaan tana irra hedduu keenya akkaan xiqqo dura je'ee khayrii ni hojjanna haraam tana dhiisuu dhadhabne. Wallaalummaan teenya ammas akkam nu goote ahibbatii fillah waajiba dhiisneetiti sunnaadhaan akka mashghuula taanu taane. Waajibni oduu jiruu sunnaan mashghuula ta'uu. Gurbaan takka maallaqa qaba, maallaqni inni qabu nisaaba guutee innaawaa wasanarraa dabaree jira. Zakaa kannuu dhiiseeti ahibbatii fillaa sadaqaa miskiina godhee nyaachisa. Gariin keessan ayi maal qaba tun khayrii miti. Oduu waajibni sirra jiruu moo? Maallaqa namni irraa qaba sadaqaa miskiinaaf maallaqa kana. Maallaqa namni sirraa qabu san baasuutuutu waajiba obboleessoo. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama kama fil hadiith alladhi rawahu al-imaamu Muslim fi sahih rahimahullah wa akrama Allahan jalla jalaaluhu shahiide isa karaa Rabbii keessatti wareegameef dilii isaa cufaatuu ni araaramaafii je'e bar. Riwaayaan biraa sayfin yeroo ahibbatii fillaa morma isaa isa tuqu Rabbiin dilii isaa cufaatuu isaaf dhiise illa dayn liqii malee idaa malee je'e. Shahiideedhaaf billaahi aleek gaafii gaafatan bar yeroo garii ustaadonni garii Rabbiin shahiideedhaaf dilii cufaatuu ni dhiisa maal malee yeroo jaan irra hedduun namaa shirki jaa obboleessoo lakki yaa'e shahiidee bar karaa Rabbii keessa du'e bar liqiidha je'i deebiin isiisan maaliif ni beektaa haqa namaati kaa haqa namaa Rabbiin hin geenyeen dilii nutii fi isa iddutti argamte Rabbiin tafeete nuuf dhiisa. Sahaabaa duraan shirkii godhan dhiisan tawhiida qabatan. Haqqaqu tawhiid wa tamassakuu bih. Eeganaa bakka guddoo san anaa fi ati tabeenu gayan kaa. Laal duraan mushrika turanii bar wal iyaadu billah. Sii dhiisa. Dilii feete walitti bareechuufi miti. Sii dhiisa. Tanamaa yoo taate ammoo lakkii ahibbatii fillah. Maaliif tanamaa hin geenyeen. Rabbiin haqa isatti hin haajamu. Ilmaan namaa ammoo haqa isaanitti ni haajaman. Aqila haa taanu lal. Liqiin nurra jira sani kafaluudha malee sadaqaan mashghuula taata. Zakaan oduu sirra jirtuutiti sadaqaa gootee nyaachista. Ammas ahibbatii fillaa salaata waajibaa oduu jiruuti sunnaan mashghuula ta'uu. Sunnaan salaatiin waliin jenne yoo hoggumee kana dhageessattan na dhaggeeffattanii jirtan rahmata rabbiitiin Namni milkaa'uu fadhe waa sadii haa godhuu ja'an salafoonni aleyhim minallaahi ridwaan. Diliilee gurguddoo akka kufritti haa laalu, diliilee xixiqqoo akka gurguddotti haa laalu, sunnaa akka waajibatti haa laalu waliin jedhan. Namni sunnaa hin lakkisne waajiba hin lakkisu. Garuu waajiba balleessinee sunnaan mashghuula ta'uun waan hin jirre. Ahibbatii fillaah ana obboleessa keessan ka isin jaalatu. Yoon dogoggore Qur'aanaa fi hadiithaan yoo na gorsattan wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh Dogoggora kiyya sanirraa gammachuunin isinii deebi'a haalaan an du'aa'ii isinii godhun. Nam meeqa beeytan gaafa koroonaa sanfaa yoo yoo yaadattan 2020 san. Ahibbatii fillaa yeroo dirree iidaa dheeynu gaafii hin jirre orma nama gaafatu tokkootutu jira bar. Like obboleessoo soommana soommanneetiti baatii guutuu dirree iidaa ifiifuu taraa tana dhufne gaafii hin jirre silkii dhawiiti maatii teetiin friendii kiyya biraan jira jee maali xoriin akkanaa kun. Mee gaafii bareedduu tana maa hin gaafanne karaa dheeraa kaniin deeme tanaaf. Arraan tana subii salaattee yoo jettan irra hedduun namaa dirree iidaa ka dhaqe salaata subii hin salaanne. Salaanni subii waajiba. Iida dhaquun sunnaadha. Jumhuurri ulamaa'iitis kanarra jira. Imaam Abii Haniifata Nu'umaan rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a waan je'e nin beeka na'am fasalli lirabbika wanhar waajibaa je'e. Warri isa deeg garee ulamaa'iin biraatis ni jette. Garuu ahibbatii fillaa jumhuurri ulamaa'ii sunnaa. Anilleen isaanuma waliinin jira. Laal waajiba dhiisee sunnaan mashguula. Halkan 27ti Ramadaana ja'amtee ahibbatii fillaa salaata ishaa'ii hin salaanne leeylii dhufee salaata. Akkanni wallaalummaa wallaahi miskiina. Khiffatun fil aqli haffallii aylii teenyaati garsiisa kuni. Ittaqil mahaarim takun a'bada annaas waan Rabbiin haraam godhe irraa lubbuu tee fageesi. Waan Rabbiin haraam godhe sodaadhu takun ni taata a'bada annaas irra Rabbi gabbaraa namaa taata. Giifti Aishaan radiyallaahu anhaa guyyaa qiyaamaadhaa namni Rabbii waliin wal agaree gammaduu jaalatu dilii haa xiqqeessuu jette. Imaam Abii Sa'iid Hasan ibn Yasaar Al-Basriin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a warri Rabbi gabbaru waa hin gabbarree je'e wahii tokko irra caalaa ka taheen maalirra dilii lakkisurraa wanni Rabbii keenya akkaan gabbarru wanni sanis irra caalaa ka tahe ahibbatii fillah dilii lakkisuudha. Warra dilii xiqqoos guddoos warra Rabbii je'ee lakkisu nu haa taatu. Shirkii guddoo xiqqoos munaafiqummaa xiqqoo fi guddoos walaa bid'aa walaa cufa isiituu ahibbatii fillah. Ittaqil mahaarim waan Rabbiin haraam godhe sodaadhu takun ni taata a'abadannaas irra Rabbi gabbaraa namaa taata. Wasiyyaan lammadaa ahibbatii fillah maal je'an Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam warda bimaa qasama Allaahu laka takun aghna annaas waan Rabbiin siif qoode jaaladhu takun ni taata aghna annaas irra dureessa namaa taata. Ammaan tana ta hin jirre takka faan dhukkuba guddaa nu dhawe isii tana namni waan arkate hin jaalatu ahibbatii fillah. Bololinsi keenya wasanarraa bahee jira. Miilaan deema waywaataa, baajaajiin deema waywaataa, makiinaa qaba waywaataa. Awoo maali an grateful ta'uun akkanatti galata dhabuun maali boo bismillaahiidhaati. Innaawaa da'awaan nama gariifaa ahibbatii fillaa wallaahi offii naa godhaa jechaatumaan dhugaa san darba. Like mallaqa qofa taate. Akka nuti mallaqa kanaaf gatii kanninetti Rabbiin Qur'aana keessatti rabshaa nuti goone tana boo waa akkasitti gatii waan kannineef wallaahi hin siin jedha. Mallaqinuu yeroo kam gatii qaba ni beektaa? Yeroo gurbaa gaarii harka isaa san seene. Irra hedduun namaa warri maallaqa qabu mana fakkaati dhaqa malee makkaa hin dhaquun siin ja'a bar. Dhugaa hadhoytuu maali? Maali ushuruuruun wal sossobiina wal sossobaati ulaa'ika hum badiisaati. Innaawaa wanni taate yoo huccuu bareedduu hin uffanne, yoo mana pilaasmaarree keessa hin galle, yoo makiinaa hin qabne namni si dhaggeeffatu hin jiru. Hakiima san waan tana cufaatuu hin dhaggeeffatu maaliif isa dhaggeeffata? Maali? وغنى النفوس هو الكفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها هي القناعة فالزمها تكن ملكا لو لم يكن لك إلا راحة البدن وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الطيب والكفن وغنى النفوس جيبر بر دلما لبو جتشون هي الكفاف وان أركت بر بر بولولا تهو بر Fa'in abat yoo waan arkatte amanfattuu didde ammoo fajamii'u maa fil ardi laa yakfiihaa wanni dachee keessa jiru guutuu isitti yoo arkattellee laa yakfiihaa hin gayuufii jee bar maaliif bululaa ka amxuu amxuu malee hin beeku inkaan beeku. Hiya alqanaa'atu falzamahaa takun malika bar durummaa jechuun waan arkatte jaalachuudha. Isii tana qabadhuu je'e bar. Takun malika yeroo sana ati mootii taata boo handhuurfataa taata boo gammadaa nama rabbi addunyaa fi akhiras si haa gammachiisu. Law lam yakun laka illaa raahatul badani aboo yoo ati qaamummaan kee fayyaa qabaate siif hin gayuu hii je'e. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru ahibbatii fillah, fayyaa nama dhabeetu beeka. Nuti ammaan tana fayyaa qabna hin beeynu. Ooffii naa godhaa, dhagayuu maltan haasawa kiyyatti. An amma haadhaa fi abbaan kiyya narraa du'anii jiran. Rabbi rahmata haa godhuuf, rahmatan wasi. Ni jira maqaan, I'm sorry, warra no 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 obboleessa, waan dhugaa nama qeebalu. Ni gaddita, ni gaddita, ni boocha, ni boocha, garuu akkas warra mattaluu miti, walii gallee miti. Wallaahi nama du'e amma yoo naan jette, an nama lama najjabaa warraan akkaan jaaladhuun awwaale. Rabbi rahmata haa godhuufin ja'a gartee, wa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun uma je'e. Wallaahi mucaan an beeku, mucaa xiqqaa tokko, gaaf tokko kaansar qabdaa je'eenii nurraa du'e. Rabbi rahmata haa godhuufi, rahmatan wasi'a. Wallaahi qalbii tuutu na cabe guyyaa san. Amman tana dhiyoo tana obboleessa isaatis ni dhukkuba. Awoo dhukkubsataa keenya cufaatuu Rabbi nu haa fayyisu. Anaa fi ati waan arkannee nyaanna, ahibbatii fillah. Law lam yakun laka illaa raahatul badani, qaamummaan kee nagaya sii qabaannaan maal feeta yaa habiibal ghaali wa yaa ukhtil kariima? Zeeroodhaanii miti nyaata ka nyaattu, harka keenyaani nyaanna. Sharaaba nutti fidan, kookaa, waan fadhan fidan, numa dhuyna. Nama biraa kana kan dandeenye jira. Sagaraa seenna, Rabbiin nagayaan nurraa baasa. Nama biraa tuubboon irraa baati. Wallahi don't take all of this for granted in sin ja'a. Sagaraan seenee buhuu qabdii wanni ja'amu hin jirtu. Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an harka isaa gararra kaayeetiti sagaraa seenee gabbahee alhamdulillah je. Qananii irra hedduun namaa dagataa tahee je. Dagannee jirraan sin ja'a. Qaamummaan kee fayyaa qabaachuunuu wahi safaaxaadha yaa obboleeyyan kiyya. Wanzur liman malaka duniyaa bi ajma'ihaa, nama addunyaa tana mogolee isiitiin arkate mee laalii je'ee bar. Hala raaha minhaa bighayri xiibi wal kafanii, gaafa addunyaa tana lakkisee du'u, yaa jaalawwan kiyya ka islaamaa, kafana mitir sadiitii fi shittoo san ta itti dibanii malee huccuu isaa, kophee isaa, ahibbatii fillah, makiinaa, horii san, doolaara, paawandii, maallaqa qarshii fudhatee nama deeme agartanii? Abadan. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع والبيهقي في شعب الإيمان والبخاري في الأدب المفرد، وحسن إسناده علامة الألباني في السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبيد الله بن محسن الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سربه، معافا في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما هيزت له الدنيا بحذافيرها. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. من أصبح منكم، namni isinirraa ganamatti seene، آمنا في سربه، nagaya haala taheen maatii isaa keessatti, ollaa isaa keessatti, horii isaa keessatti nagayaan namni seene, معافى في جسده، nagaya godhamaa katee qaamni isaa, harki isaatis nagaya, miilli isaatis nagaya. Ahibbatii fillah, manzaraa tana maal jettan? Manzaraa qaraatiiti jettanii boonaafin uffadhe. Laal, ijji tiyya tiraakomaan qabdu, alhamdulillah. Atis kana daawwatu irra hedduun keessan akkan ammallee Rabbii fayyaa isin irraan fudhatin, sammuu teessan beekumsaan, qalbii teessan iimaanaan, qaama keessan fayyaadhaan, kiisha keessan risqii halaal bal'ootiin Rabbiin isiniif haa guutu. Amin wallaalaman, amin yaa Rabbi. معافى في جسده، qaamni isaa nagaya. Ganamatti seente, maatiin tee, horiin kee, hawaasa nageetti itti seente, qaamni kee nagaya. عنده قوت يومه، isa biratti ka ta'e قوت يومه, qallabni isaa ka guyyaa arraan tanaa, ka arraan tanaa bar nuti baankii keessaa ka amata meeqaa qabna. فكأنما هيزت له الدنيا بحذافيرها, akka addunyaan tun isaaf mogolee isitti waliif qabamteetii je. Namni addunyaa guutuu, ahibbatii fillah, arkate Rabbii isaa galatoonfachuu hin qabu? Namni mu'mina, Rabbiin anaa fi isinuu mu'mina daqiiqaatii miti, mu'mina haqiiqaa nu haa godhuuti, yeroo wanni isa gammachiisu isa qunnamte alhamdulillah jedha, cuftii faaruutu Allahaaf haqa godhamtuudha jedha. Yoo wanni isa hin gammachiisne isa xuyxe ammoo alhamdulillah على كل حال, akkuma cufattuu cufti faaruutu Allahaafi jedha. Galata irra hedduun keenya dhabe, ahibbatii fillah. Laa ta'asafanna ala dunyaa wamaa fiihaa falmawtu laa shakka yufniinaa wa yufniiha. ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها. لا تشبع النفس من دنيا تجمعها وبلغة من قوام العيش تكفيها. إئمن لدار البقاء رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن بانيها. أرض لها ذهب والمسك طينتها والزعفران هشيش نابت فيها. أنهارها لبن محض ومن عسل والخمر يجري رهيقا في مجاريها. والطير تجري على الأغصان آكفة تسبح الله جهرا في مغانيها. من يشتري قبة في الأدن غالية في ظل طوبى رفيعات مبانيها. من يشتري الدار في الفردوس يأمرها بركعة في ظلام الليل يخفيها أو سد جوعة مسكين بشبعته في يوم مسغبة أما الغلا فيها. النفس تطمع في الدنيا وقد علمت أن السلامة منها ترك ما فيها. والله لو قنعت نفسي من المعيشة إلا كان يكفيها. أكنج إلى الشاعر الإسلام لا تأسفن على الدنيا وما فيها. الدنيا تنافي وان إسي خيس جرو تنافرهن قدين جئوا. فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. دوتي نوتيس إسيس نيد أبام سيستي. لبون تنبر bololtuun tataate hin quuftuu jee garuu isiin luqumaan takka isaafi geessii ahibbatiif illaa daabboo lama nyaatta jee faxara achii ol wayii nyaatta. Maraachuun maaliitu bare? Isii tana ni gallakkisnee deemna. I'mal lidaaril baqaa jee bar. Mana hafinsa hin qabne saniidhaaf hojjedhuu jee bar. Ridwaan zabanyaa gardii isaa ka ta'e wali jaaru Ahmadu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maqaan lammadaa isaanii Ahmad bar sallallahu alaihi wa alihi wasallam ollaan ka eenyu jannatatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam warrahmaanu baanii haji eenyu ka tolche jannata san rahmaani obboleeyyan kiyya ka islaama walillaahi almathalul a'laa. Asittiin agarre kontiraaktara bar buu beekamaa bar nambar waan sanii bar injiinar maarreedhaa bar ha achii ammoo rahiimur rahmaani jalla jalaalu isii saniif dalage oofee walaloo tana keessatti bar bar namni firdoosaa arkatu nama leeylii keessa ahibbatiifillaa raka'aa takkamaa hin taane nama salaatuu ji'e yookaan miskiina ka quufsee guyyaa beelaa guyyaa beela rakkoodhaa beela keessa hagaggabe. Ammaan tana mee ilaali obboleeyyan keenya Filisxiin akka itti jiran rabbiin isaanii dirmatee nu haa gammachiisu. Xilaata islaamaatii fi muslimaa cabsee rabbiin nu haa gammachiisu. Nuti laafintii teenya irra nu haa dabaru. Mee ilaalaa yaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Moofoo sanirratti biddeena sanirratti akka itti wal fixan. Mee ammaan tana $50 yoo ergiteef mee isaaniif laale qabu. Fi yoomi masgaba. Masgabaa jechuun bara ahibbatiif illaa juu'i jira. Beela jechuudha. Akkasimi khasaasaatu jira. Oduu ati jaalattu akka ansaaronni godha. Dabarsitee obboleessa keetiif kennu. Tuni bara ahibbatiif illaa beela keessa namni gaggabuu bara. Nama nyaachisee ji'e. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Waan rabbiin siif qoode jaaladhu takun ni taata. Aghna annaas irra dureessa namaa taata. Namni qabeeta miskiina sagaraa mootummaa waajjiraa warra xaragu gammachuu warra qabu warra qadara rabbii jaalate. Dureessa meeqa beeta biliyaardeera ka ta'e ahibbatiif illaa ka gammachuu hin qabaanne waywaataa ka ta'e. Aboo haa salaannu jetteeni salaatuu hin danda'u ka jedhe. Tana wasiyyaa sadeen hafte kutaa itti aantutti wajji ilaalla. Anis kaniin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatee warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Dhugaa qunnamu Rabbi irraahi, dogoggora hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraahi, karaa bareedaa kana isin qacelcheetti hojjechuu dhaburraa Allaahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaah na darburraahis Allaahan hin tikfama. Anis kaniin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatee warra dalagatu nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamiil mursaliin. Wa aakhiru da'awaanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.